Har'a qofaa miti gizee sirra dhufne amaara bookkisu likkitti deebifne har'a kalee ta'e kaayyoon keenya takkaan kufne akkam nagaa qabdu warri sin dubbifne sinirraa hin hafne nuti ammas dhufne. Seenaa goota darbee gatuu waan hin mallee ka'ee tasii himaa dhaggeeffaddu ammallee nuuf harawaa miti nu gizeen eegallee waan abbaan nuun ga'e gatuu waman mallee si hime kunoon yaa warra siin galle. Yaa amaara maali kan baraan hin jille ajoollee walloodhaa si goota bittillee wamaa nuun gootanii meeshaan dhuftanillee baramee kaatamii kanillee injitellee dhaqee walloo lolaa wamaa sirraan tolle. Kiniinaan amaaraa ajoollee wallooti ajoollee walloodhaa madaanitii ishiiti garaa keessaa ayyaasi laadhuuf summishiiti ilmaan diqaala. Lolaa baatee garuu lolamaa sodaattaa yookaan nama yookaan daaraa taataa fuula dhiiraa dhaquusi maaliif hanqattaa dubartiif ijaarsa maaliif ba'aa taata dubartiif ijaarsa maaliif ba'aa taata. Dhiirti dhiira loluu waa lamaa itaata takkaa hin qolataa takkaa daaraa taata fuula dhiiraa dhaquu maal sitti ulfaata miskiira kararrat maaliif harka baata muyoo ta'uu kan keet ofirra gaabaata muyoo ta'uu keetiif ofirra gaabaata. Takkaa amaarumaa hamileen nun cabne hin biyanne ajjeesuu sinii cafaa cabnee ofii wal gurgurra wanni nuti banne mee irraa hubadhu warri irraa siin galle. Ba'aa mata meeqaa reefu ofirraa harree isa wayyaanee tureefuma foorarree osoo teenyeen quufin abitti dabarree rabbi nurraa buusi dadhabneeti harree teenyeetii eegganna yoo keessa dabarre eeggatutti jirra yoo keessa dabarre. Oromoon tokkicha addaan nun qoodina ilmaan bareettoodha ilmaan oromtichaa rabbitu nuu kenne kaaliqa tokkicha addaan nun baasina nuyi dhiiga tokkicha addaan nun baasina nuyi dhiiga tokkicha. Booranaa fi Baalee Harargee fi Yarsii Wallaggaa naa bu'ii Shawallee naaf Arsii Yankaarrayyuun dhiisuu keessaan na dabarsii mee walloo naan dhaqee jenne ilmaan kilaashii mee walloo naan dhaqee jenne ilmaan kilaashii. Cubbuun kee tuullamee karaa sitti cufee ganaa arguuf tanya yoo ganaa siif ifee gaafa guyyaan darbee guyyaan tokko dhufee isa ilmoo namaa daddaaqqatte lafee haadha dhiiraa ajjeefte maaltu sitti hafee mana keessa gubdaa jaarsa ciisee laafe. Ka'ee keessan deemin meesii haa mokkoruu akka kuftu beeki garuu ati boruu waraabessa guyyaa kan sagal gororuu adda dhiiraa dhaqee deemee wabollolu. Jabaaddu Oromoo waa lamaan bahiniin duguuguuf yaa'arreeffarran taa'inii mana ciiftee teessee yartuun hin du'inii jabaadda yaa qeerroo qabsaa'aan isinii jabaadda yaa qeerroo qabsaa'aan isinii. Jabaaddu yaa waboo karaan dheeressinii fuula dura malee duuban deebisinii lafa gizee qabdee meeqa dindiisinii haala kanaan malee bilisan baasanii duraanuu beekamaa qabsaa'aan isinii duraanuu beekamaa qabsaa'aan isinii galatooma.